Aanaa hawwii guddina bulchiinsa magaalaa ibsatti kaampaaniin guddichi MKL waliif Trading rakkoo boba'aa hanqisuudhaaf maaddiyaa guddaa jalqabuu miidiyaan gabaase. Jiraattonni magaalaa ibsaatis gammachuu jalqabbii maaddiyaa kaampaanichi jalqabe kanaaf gammachuu isaanii ibsatanii jiran. Abdiisaa Saniin jedhama. Itti gaafatamaa waajjira hawaasummaa ganda kanaati. Rakkoon adaajii hojii wal qabatee jiru rakkoo bal'aatu ture naannoo kanarra. Araddaa gandi kun magaalaan tun gandoota baay'ee hojii waldaan geessiti. Gandoota kanaaf ammoo giddugalli gandoonni kun irraa iddoo gaazaa argatan asi. Asirraa ammoo dhiyeessi maaddiyaa deemnetti yoo asin jiran immoo machaara haga baddeessatti haga hawaashitti deemanii fidan jechuudha. Amma immoo dhaabbanni kun asitti dhaabbachuun isaa iddoo potenshaal iddoo istiraateejii bakka bareedduu irrallee inni illee tirfaa danda'u hawaasni naannoo kanallee irraa fayyadamuu danda'u ammas potenshaala baay'ee jira bakka tana. Mikee wajjin fuuldurri keenya ifa nutis waan dandeenyu isaan deeggarraa waan barbaachisu isaan deeggarraa isaan faana jirra isaan wajji guddannaa hawaasa keenya bira dhaabbatanii mootummaan waan kana jajjabeessa galatooma ulfaadhaa amalli kun isitti habaratu jechuun hin barbaada. Asana Milootiin jedhama. Itti gaafatamaa bu'uuraalee misoomaa magaalaa Ibsaati. Kaampaaniin MKL kun asitti nu dhaabbachuu keenyaaf gosa bu'uuraalee misoomaa akka mootummaan jedhetti guuttachuu qabu keessaa isa tokko isaan gabaati. Naannoo kanatti oomisha baay'eetu oomishamaa. Oomishni kun immoo mekanaayzeeshinii mootummaan jedhu waliin kan wal qabatu qonna tiraaktaroonni hundi waa hundi kanaan asitti hojjetama waan ta'eef jecha asitti jidduun tun immoo jiddugala waan ta'eef jecha jiddugalli kun aanonni garaagaraa aanaa godinoota lamaa wal qunnamsiisu karaan keessa dabra. Achirra eegalee araddoota baay'eetu naannoo kana daangessaa kun hundi immoo qonna tiraaktaraa maalii fi kan hunda asitti bobaa kana barbaada. Bobaa kana argachuuf asii rakkoon kana dura ture xalaa asii barreessanii asii ganaa bobaa baasanii macharaa dhaqanii achii gaddeebi'anii waa hedduu cinqii hedduu ture jechuudha. Amma kun hundi furamee asitti dhaabbanni kun asitti nu dhaabbachuuf furmaata wanta godhu jechuu isaatiin waan kana karoora kana bocee wanta godhuu isaallee baay'een galateeffadha. Gara mootummaalleetiin cinaa jirra cinaa dhaabbannaa ni deeggarra. Baay'ee galatooman isiniin jedha. Maqaan kiyya Bodaaneel Katamaan jedhama. Kantiibaa magaalaa Ibsaati. Akka magaalaa keenyatti maaddiyaan kun banamuun isaa haalaan gammachuu qabna. Duraan kiiloomeetira 30 fa'aa deemanii hawaasni achitti waraabbachaa ture. Maaddiyaan kun banamuun isaa immoo bu'aa guddaa qaba jechuudha. Kaampaaniin kun kaampaanii guddaadha waan ta'eef kaampaaniin kun asitti banuu isaa gammachuu guddaa qabna. Tokkoffaa magaalaa tanaaf misooma guddaadha. Jalqaba kaampaaniin kun asitti banuu isa akka kantiibaa tokkotti gammachuu guddaan qaba jechuudha. Kaampaaniin kun MKL seenaa isaa dhageenyee jira. Waa guddaa dalagaa ture. Ammallee magaalaa keenya dhufee deeggaree haalaan jajjabeessina jechuu barbaadeeti. Fuulduraafis akka waliin jirtan abdii qabnaa. Galatoomaa isiniif baga dhuftanii nu ilaaltan. Galatoomaa. Maqaan kiyya Dambobaa Khadirin jedhama. Itti aanaa bulchaa magaalaa Ibsaati. Kaampaaniin kun dhufee asitti buufata bobaa yookaan maaddiyaa kana banuudhaaf rakkoo dhiyeessii bobaa magaalaa keenyaa fi naannoo keenya mudataa ture hundi irraa ni fura jennee yaannaa jechuudha. Carraa kana argachuu keenyatti guddaa gammannaa. Gara biraatiin daldalaa keenya gara investimantiitti ni ceesisaa. As keessatti carraan hojii dargaggoota hojii hin qabneef ni uumamaa. Akkasumas dhiyeessii boba'aadhaa gahaa ni argannaa jechuudha. Gaafa kaampaaniin kun hojii eegale dhiyeessii boba'aa kiiloomeetira 30 kiiloomeetira 40 deemnee magaalaa Rimeettii fi magaalaa Machaaraa Miicatarraa barbaadaa turre asitti ni argannaa jechuudha. Dhiyeessii boba'aadhaa kanaaf karaa dheeraa deemaa turre. Dhiyeessii boba'aadhaatiif gaariidha jeetii yaada. Dhiyeenya kanatti hoggaa argame hawaasni rakkoo bu'uurarraa gara boba'aadhaatiin jiru kana ni furata jeetii yaada. Kaampaaniin kunis itti dhiyeenyaan haga ammaan tanaa kana daran magaalaa keenya akka deeggaru abdii guddaa qabna. Gaazaa barbaada kiiloomeetira 30 hanga 40 deemnee barbaadaa jirra. Amma dhufee asitti nu deeggaree kaampaaniin kun asitti dhaabuudhaan baay'ee galatoomaa gammannee jirra. Maqaan kiyya Shuraym Muhammad Hussein jedhama. Akka jiraataa magaalaa Ibsaa tokkotti kaampaaniin kun asitti dhaabatuudhaaf hedduu gammachuu guddoota kana dhagahame. Kanaafuu haaluma kanaan itti nu haafufu deeggarsa waan danda'u nu biraa dhaabatu jedha yaada kanan qabaa gammachuu guddoon na dhagahame. Maaddiyaan kun asitti dhaabbachuudhaaf gammachuu guddaan na dhagahame. Gama fuulduratti illee qonnateenyaa fi maalmaadhaaf abdii qabna. Inni sodaannu tana dura kiiloomeetira 70 60 deemneeti roottuudhaan waraabbannee asitti itti fayyadamaa ture.
makiina illee makiina tiraantirii fi maal maaliin deemsa magariisummaa muummee ministeera keenya qabatee deemu jiru faana naannoo keenya qilleensa qulqulluu akka argatu makiinaan aara fayyadamu akka dhaabbatu ishaaraa magariisaa wajjin wal qabatee makiinaa elektirikii akka galu isaan wantoota isaan kaayan kana isaanis sarara musan qabatanii makiinaa wantoota elektirikaa maaddiyaa wanti elektirikaa asirraa guutatan dhaabuun isaanii baay'ee waan abdii namatti toludha. Fuulduratti illee fagoo ilaaluu isaanii natti agarsiisa. Beekalli walii tiriiringii hedduu takka galatoomu asin nu bira dhaabbachuu isaatiif hedduu takka tolee hedduu takka jajjabeessina hedduu takka nu bira dhaabbatuu ganallee jenna hedduu takka nu tole bakka. Dhaabbanni waliif tiriiringiin kun dhaabbata hedduu uummata bira dhaabbatudha. Dhaabbata uummataa ta'uudhaan beekama eenyummaanuu jechuudha. Aanaan kun akkuma beekamutti aanaa qonnaa fi horsiisaan beekamudha. Hedduu uummanni lafa qotachuudhaaf rakkachuu ture. Uummata kana furuudhaaf rakkoo kana hubatee asitti maaddiyaa dhaabee uummata kana rakkoo irraa furuudhaaf waan guddaa godhu jira. Hedduu galatoomin jechuun ni barbaada. Faisal Muhammad Amin Anjani hojiin kiyyaa konkolaataadha. Konkolaachisaadha. Ayyee. Kaampaanii kana walii tiriiringiin kun hedduu takka jaalannee akka taanuu dhabnee jirra. Amma makiinonni keenya dhaabbatee jira. Uummata keenya naannoo kana asiin taa'oo jedhamti, asiin qorkee jedhamti, gandi naannoo kana asiin baloo jedhamti, asiin dhagaa dhaabaa jedhamti. Magaalaan tun laal hedduu tana jirti, itti galeessi jirti. Guddina badhaadhinaatiif haalaan mijooytuudha. Magaalaa hedduu makiinaan karaa hundaanuu daangaa hundaanuu keessa dabru jechuudha. Kanaafuu maaddiyaan asitti likkumatti isin barbaachisaadha. Hedduu barbaachisaadha. Kun irraa ol nu gaafachiisu. Hedduu rakkannee jirra. Mee hangam takka gammadde kaampaaniin kun maaddiyaa asitti dhaabuudha. Qamisa baafadhee biifuudhaan barbaadaan siin jedhe. Haalaan. Waan addaa takka mi'aa addaa na dhagahama. Kaampaaniin MKL waliif tiriiringii asitti maaddiyaa isinii dhaabuuf gammachuun qamisa si baafachiisu. Yoomiyyuu si cinaa jirraan jaan. Hedduu irraa gammanne obboleessa keenya dhaabbata kanarraas fiduu isaatiif baay'ee irraa gammannee jira. Biyya oomishaanillee guddinaa waa hundaan haalaan beekamtu waan ta'eef hawaasni tajaajila hawaasaa furuudhaaf hedduu murteessaadha. Dhaabbanni MKL waliif tiriiring akkuma bu'uuraalee misoomaa sababeeffachuudhaan iddoo garagaratti piroojeektiilee gurguddaa hojjechaa jiru akkasumas. Hedduu rakkachaa turre baajaajii fi maalitti illee harkachaa turre amma immoo hedduu tokko waan gammanneef waan jennee ibsannuu beenuu jennee gammanne. Kanaafuu gammachuu guddaa isin dhagahamee galatoomaa. Fu'aad Mustafaatiin jedhama. Kaampaaniin waliif tiriiringii kun asitti nu cinatti argame asitti iddoo gammoojjii kana dhufee hawaasa keenya cinaa dhaabbatuudhaaf hedduu gammachuu guddoo takkaatu nu dhagahama. Hawaasni hedduu irraa gammadanii jiranii MKL wajjin waliif tiriiring. MKL waliif tiriiring. Gara fuulduratti isiniin jenna galatooma.